fakkatin. Iddoo dhaloota isaatii fi lakkoofsa isaatii fi nama san bakka jiru gizeen isin gaafate seerumaan deebisaaf. Bakka inni jiru isa fuudhan. Bakka inni jiru jechuun hundi siidha. Gaafa fuudhe immoo ifir bubaasi. Wanna algalchine Kadir Abdallah algalchuu. Isi nama galchuudis kaaba Abdallah kamilleen hin beeku. Moditana na kenni Kadir hubannaati. Dubbannu dhabba. Soddaa kenna. Mee bayaan haa obba soddaa kenna bayaan haa obbaasu. So kanaafi wanni isin beeku qabdan dhagee lubbuun ilma namaa kan du'u Arsiis haa ta'u Harargees haa ta'u kutaa fedhe haa ta'u Amaara haa ta'u Tigiree haa ta'u ilma namaa halaalchuu jechuun wallahi kun uumaa bineensaati malee uumaa ilma namaati miti. Eenyu obboleessa kee haa ta'u obboleessa kee haa ta'u bakka inni jirutti qabamee seera jala toona jala oolee tarkaanfiin barbaachisaan isarratti fudhatamuudhaaf dirqama bahuu qabna malee nuti irraa mormiin dhaabbannu abbaa yoo kanan dhaabbachuuf hin deemtoonni kuni balaa guddaadhaaf deemte jechuudha. Kanaaf namni guddaan kun tigabbee takka takkaasitti isi maxxansaa jira. Biyyittii isaatti waan kana raawwatan biyya seeraa fi heera hin qabne keessa ta'aniiti malee biyya heeraa fi seera qabdu biyya kanutti jiru kana sanaa taate ilmi namaa huuba ija waliin buusu jechuudha. Huuba. Mukaan lubboolee balleessuu miti huuba ija waliin buusu. Namicha halla sarillee wannaa godhaniimi. Halla Muhammad Abdallah. Tokko siin baatu ilma namaa dhagee amma fakkeenyaaf asimiti Awurooppaa jalaa baan jiran amma cullee akka tooyi waachaa jiru gartaniimi eenyuyyuun bahu seeraan gaafatama jechuudha namni tokko illee nu. Turbadduulee keessa haadha turbadduulee ol darban fotoo isaa. Namni takkan bahu biyya fedhe Ameerikaa jiraadhu dimokiraasii minaamin huumaan raayitis gaafata yoonii fi mootummaan Itoophiyaa isin gaafatin huumaan raayitiitu isaan gaafata jechuudha hundi isaanii takka takkaan jechuudha. So kanaaf isin ammoo waan amma gurbaan kun eegale waan hayyicha kun eegale push godhaati deeggaraati galmaan geessa. No, itti jirra. Jawwe King jedha warra sarara jala jirta. Jawar King. Irra walii gala. Jawar King ichilaal. Ka'uun bu'aaraa wanno aadaa isinii galu Oromoo. Wallahi afaan kiyya keessaa Jawar yoo balleessuu miti. Obboleessa kiyya ajjeese Jawaruma akka gooteen jedhan. Al xayyiqo. Nagaa nu kenne guyyaa lamaa tana keessatti. Wanni haxaaf qolee argaa jirru tuni ሰላም ነው የሰጠን ኪንግ ኦፍ ኪንግ መነካት የሌለበት ሰው ነመ ዲራ ዋን ጎቹፍ ካተ ሰኒት ጎቹ መሌ ኡፍ ዱበ ዴቡን በነተ ኤበወይ ቀብዱ ወን ኢሲኒን ጎደቴ ካተ ሱን ኢመታቱፍ እሱን ያዩት ይሳካለታል ኢመታ አሁንን ያት ኪንግ ነው ሀጠራ ካሴ አንጀዋሪ ዋንጀ ብልጽግና ለዮ በርባደ ዋና ከንተን ዶገተን መሌ Jawari nettin dhufina. Jawari achi naa kaya waan biraatiin naa. Mee amma siyaasaa dhiibneeti gara wannaa kana amma wanni kun. Wanni maara gachaa dhugaa lafa jirtu kun. Jawar qalda laaqo. Amma booda. Bakka ishila nagaan kenneera guyyaa labaa kana keessatti. Silaa bor yoona baloo dhayi tumi. Ani wallahi billahi tallaa ilma namaatitti hin gammadu. Muzammil yoo dhugaan qabame sujuuda rabbii bu'aan. Soommana wala. Wallahi qabameera Muzammil. Osoo manaabayi jedhanuun qabamee yubeeta information kennanii fi manaabayi jedhanii dhiinni namaa ammoo miila isaa sakkaalee manuma keessatti itti dhufa. No akkaataa wanni mucaasu wanni guyyaa takkallee nama waliin dubbatee beekuu miti. Usbee nama saayiba kiyya. Wanni ani gurbaasan akka inni nama itti nama arrabsu haadha nama arrabsu nama diqqeessu. Waan rabbi Abba Abdallah sidib ችግር የለውም namni mee namni abba guyyaa takkatti isa waliin dubbadhe lal mana isaa seenee gaafa inni haadha asli taduute arrabse guyyaa san hin kadhadheen guyyaa takkas namni as gubba haga Mubaarak arrabsan jiru anaaf Mubaarak zaaree salaamne mana isaa yoo dhaqe akka nama tokkootiin na galche salaaminaa salaam haga barbaadde na arrabsi haadhumatii yana arrabsin nama naan jedhe keessa Mubaarak musammaa nama takka jibbaa takkallee irraan qabu ammoo best friend anaaf inni arrabni watakka walingo saati wayi namni wala rabsu kun jaalala walii kennaa wal jaalala garuu lubbuu namaa akka hoolaati gadi qabanii qaluun gurdata qoshaashinnata afaan kiyyarraa waan ba'e lubbuun namaa qalamuu jechuun nama qale sanirra ka qale ka mana jecha afaan keerraa kan ka'een qalsiise san turre jabaadha ka qale silayyuu inniyyuu bineensa qaama namaa qabu nama sammuun qabne doomaa dingaayidha osoo sammuu qabaate jara kenna jaarraa kana keessatti nama jaarraa 14 Kadir Abdallah kana ol seesisbe Kadir Abdallah kana
Dhugaatu mucaa Hassan kana jechuudha baay'ee dinqisiifadha. Maaliif yoo fayyatan taate jechuudha. Ilmi namaa ilma nama akka isaa lubbuu isaa akka isaa osoo qabu osoo obboleessa qabu. Godhee ilma namaa jechuudha akkasitti kareetti gorra'uun baqaam itti waan coraan nama lolu jechuudha. Dhugaa rabbi saniifuu eenyu odoo sababa biraa taate illee Oromoo ta'ee Oromoo akkas godhu. Hatta Oromoon ta'in sababa kabar baadee taatu ilmi namaa haleeluu jechuun dhugaa waan jibbisiisaa fokkisaadha. Isa kana ammoo Jawaar Mohaammed heera mootummaa Itoophiyaa wayiin heera mootummaa biyya takkaatiin gaafachaa jiru. Heera mootummaa isaa addunyaa isa human rightiidhaan gaafachaa jira. Namni kun nama baratee political science namni kun emailidhaan gaafachuu danda'a. Mootummaa biyya fedheetiin waan barbaade harkachuu danda'a. Tokkoo inni namni maqaa poosatee kun jechuudha. Qalbii isinti hin fakkaatin. Tapha wayiin social media wayiin political Itoophiyaa isinti hin fakkaatin. Iddoo dhaloota isaatii fi lakkoofsa isaatii fi nama san bakka jiru gizeen isin gaafate seerumaan deebisaaf. Bakka inni jiru isa fuudhan. Bakka inni jiru jechuun hundi siidha. Gaafa fuudhe immoo ifiin buubaase. Wanna algalchine Kadir Abdallah algalchuu. Isi nama galchuudis kaaba Abdallah kamillee hin beeku. Moditana na kenni Kadir hubannaati. Dubbatu dhabba. Soddaa kenna. Mee bayaan haa obba soddaa kenna bayaan haa obbaasu. So kanaafi wanni isin beeku qabdan dhagee lubbuun ilma namaa kan du'u Arsiis haa ta'u Harargees haa ta'u kutaa fedhe haa ta'u Amaara haa ta'u Tigiree haa ta'u ilmi namaa ilma namaa halaalchuu jechuun wallaahi kun uumaa bineensaati malee uumaa ilma namaati miti. Eenyu obboleessa kee haa ta'u obboleessa kiyya haa ta'u bakka inni jirutti qabamee seera jala toona jala oolee tarkaanfiin barbaachisaan isarratti fudhatamuudhaaf dirqama bahuu qabna malee nuti irraa mormiin dhaabbannu abbaa barbaade haa ta'u jechuudha. Harargee ta'ee kalli wallee yaa'i obboleessa kee haa ta'u siin jedhe. Too kanaaf tumsi nuti goonu waan amma dhufe kan irratti duulleetuma dirqama akka mootummaan biyya hundaa dhagahutti irratti inti ta'uu qabna malee jechuudha. Gufuuf ta'uu hin qabnu gabaadhaa waan ta'e galta kana itti fufaa Jawaar faana. Taate tokkichoo. Jawwisha warra jala jirtan nama keessa jirullee fooloo godha namni kuma soddaa dhiyaadha ol keessi fooloo godha. Abdallah assalamu alaikum. Waalaikum salaam akka soddaa. Haalan galatoomi Mubaarak bayaan itti gaafatamaa tokkicha hundi keessanuu warri as jala jirtanillee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jenna. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amma gaa Jawaar nu ofumaa nu shakkisiisaa jira baga keessan jiraatinillee jechaarra. Gaafa haqni bahaa jiru kana alatti ba'ee deebi'ee bar. Alatti ba'ee deebi'ee cirraash tiktookiin keessaayyuu na darbe koppiliinki godhamee al takka. Ana ciisaa kee olleenuu nama qabee hawala na bu'isu jira zeeti hawala na bu'isu jiran isin see tiktookiin akka tokko godhata. Mee al takka hundi keessanuu koppiliinki godha mee al takka namni indii bakkaan gubata hidheeyyu maleen koppiliinki godha al takka hundi keessanuu. Ala jira yoo aappii tiktookii gadi tuqu alumanna darbee aappii yookaan tuqu hin jira yoo lamu wanna deebi'u itti deebi'i naan jedha achii isinitti deebi'ee tuqe. Amee koppiliinki godha al takka hundi keessanuu. Amma la jara keenya al takka hundi keetiyyuu koppiliinki godhime. Aga kuma shangawu. Let's go. Kuma la bara afaan tiktok osoo chaayinaan afaan kana beekta kanaanuu tiktok siin bantu bara bibi jettee maqaa nattuun kennan malee wayitaan aappii akkan daawuloodin goone na adaban. Tilki mukaan maqaa kiyya irra sarchi gochuu dhiisi aappii mayyuu daawulood akka godhu nan eeyyaman. Nan beekan malee al takka hundi keetuu koppiliinki godhime. Amma mee osoo mucaa beektan san bee injira amma mee si barbaaduu barbaade fakkeenyaaf si barbaada. Ansi beeka fuulaan naafati bakka hedduutti tola garra garuu yoo si barbaadu amma kaayaani sarchi si gochuu barbaade namaan barreessee osoo hin ta'in mucaa akkasii beektanii yoo jechuu fedhe amma beektanii jedhee gaafadha. Animo chiggire lamu beektanii yoo jette si hima namni ana miti ana ammoo waan si dhufu keessa warri biyya kana warra Jarmanii kana keessa waan ani irraa jaaladhu sitti hima yoo ati waa balleessiteefi yoo waa wayii sirra argan si himan. Lafaan singahan akkamitti siiman beektaa gaaf durii ammichaa taajuu shurrubbee viidiyoo waraabe seeraan ala karaa gubbaa qabee waraabe jedhanii viidiyoo kiyya fuudhanii mana poolisaa gahan akkana qabanii na fuudhan mana gurru. Innaa lillaah.
sihima namni biyya kanaa qaldiin beeku akka warra Suudii sanii miti. Koppiliin godha hundi keessanii. Koppiliin diinii haasa'ee. Eshi Abba Abdallah. Amma maal jechuu barbaadna jara kenna. Waan irraa haasawaa jiran illee lubbuu namaati. Ammoo ni beekna. Laallu warra gartee Suudii keessa hin jirre kanaaf waa hedduutu addan beekna. Maafiyaan Saudi Arabiyaa tuni jooruma mataa isaatii yoo agartee hin qabdi. Kana jaaladhaa jibba. Abiyyi mataa isaa Suudii yoo dhufe hin qabdi maafiyaan Saudi Arabiyaa. Maafiyaan maafiyaa miti. Kadir ubbanna Kadir qoyaasitti. Maafiyaan baananii ganda kalee loltuuf san ganda kalee ganda kiyyan tuqinaa jettu. Kamulla goisi gabatami. Abadate boniye mo banda ofi qaba wallahi to boni dalaga ko baherga. Boniye dalaga ko baherga. Sareda. Wallahi sareda. Sare. La wallahi dalaga ko baherga. Drop tan tukin banat. Drop